kanan jedhaman. Akkam oltanii atoo jireenya. Akkam jirtuu jabaattuu akkam nagaadha. Nagaa maaltu jira? Maal taatan? Ani agaanii lafa gabu jiru sin wataddee irratti oomishachuun barbaada. Agasan ta'ummoo nagaan akkamii jira jettanii yaaddu? Mangistiin naa kenneera. Lafa gabu kun akkam maal jechuudha? Sagamaa gabu bulu. Sasinii hojjechuu dadhabdanii mootummaan naa kenne ana mangistii. Lafti agabu bulu eessa jira? Qotamee irra qotamee nyaatama irra dhaabame irra bu'atama. San osoo beektanii nagaafattu yoo atoo jireenya isinii hojjechaa jirtanii jedhee mangistiin naa kenne. Kanuma beekaa jedheeti. Silaa kanaaf dhuftan hun seenne silaa maafin hojii koo dhaabaa miti. Karaa keessan nagaa. Dhageessanii miti. Waan godhuun beekanii. Nima gosi. Har'a lafa kootti. Garuu maal jechuudha dhimmi kun? Akkam yaadee sun namichi kun? Anaan kan na dhibu lafa koo yoo jedhu maal jechuu isaati? Seessaatu lafa isaati maal? Waanan akaakayyuu torba irraa dhaalime ta'uu hin danda'u. Abaaramtuun karaa irraa dhuftee miiratti nan buutu. Maalumaafuu jarri namaa jirtu. Dubbiin kun itti yaadamuu qaba. Galtee jiru ko. Galeera. Of yaa Rabbi galata kee dhagaan na hojjete. Galtee? Galeera. Maal akkam oolmaa? Booree. Maal okkot? Maayidhaa maal taatee jiru? Lakki. Yaaduma xiqqoon na qabu. Waayyuun ta'a. Maal seeta? Namticha waggaa sadan darbe laga isaatti gale sana ni beektan fi obbo Gabree. Obbo Gabree beeka. Callisee lafaa ka'ee dhufee lafa kiyyaan jedhu seeta. Walakkeessa qixxile maalitti? Maal jechuu barbaadeeti? Maal jechuu akka inni barbaade hin beeku. Kan kooti jedhee fudhataaree jiru ko maaliif yaadoftate? Isallee dhugaa kiyyatti. Kara deemtuun eessaa dhuftee kan kooti jettee fudhatte dhugaa kiyyattis. Isa kana yaadda ina ta'u. Amma nyaata nyaannaa kamiifuu booda haasofnaasa. Boore yoo Rabbi jedhe bara dhufutti lafa kanarratti haala gaariin qonnee oomishneetu wama gaarii isaan sii hojjedhaan waan baay'ee gaariin sii bisa. Tolee mee si kana ol qabime hin jigde maal biyyoocha awwaaleef ta'ii ol qabisa. Shoo leenca koo deeti korbee sabbaan alfate. Booree koo kun as naanneetu lafa akaakayyuun kee anaaf kennedha. Akaakayyuu koof immoo akaakayyuu abbaa kootitu kenneef. Ani immoo eenyuuf hin kennaa? Ati leencaam naa jiraadhu. Booree koo
mee kaaneetu horii walitti qabnee gara manaatti galchinu. Oo billaa kana dhaqxee sana kuttee kana qabu. Ishee kana fudhadhuuti deemlaa ishee sana gadoofi. Tole? Yoo barbaadu. Ittiin moo jalan bu'i. Sawwaku benungala dibicha baraya ya sawwaku yerongelu ya sawwaku benungala bangke mede kottu ga waan guddaa barte guddattu mee boore guddatti gaafa guddattu maaltu barbaadde dooktarii na yaalta jechuudha gosotaa baba'istaat rabbi si haa gargaaru achuma naa ga'ii jikoo kana argu gurbaa akkam ati waan guddaa barte. Amma waa sitti agarsiisu ishee kana gaafa ishee kana qabdu abidda tufti abbaa kootu naaf kenne maal tuftin siin jedhe mi'a sirra qabadhu qabi sodaatiin kan dhiiraatiif gosh ashoo leenca koo ati mooyi gara qeetti galla. Boriitu mee oruu koo sheegamaa san deemneeti dallattiin itti naanneessa jedhee yaadaa jira. Maal sitti fakkaata ganamaan cireenaa qopheessita? Rakkoon qabu. Daangaa ilma kootis na agarsiisi. Kanuma yaadanis. Kana dhalaan hin barbaadu. Namni hojii na barbaachisa atis kophaa kee taateetta fakkaata. Akka sana biratti immoo waan itti hin irraanfanne dara. Obbo Tulluu yoo dhufan camadatanii haa qotanne horii kan koo keessaa illee fudhanii. Qabeenya waaqatu nuuf kenneera waaqayyo. Nuuf kenneera qabna waan hundayyuu nan kennaaf galata isaati. Kanaaf namni nu barbaachisa ta'e siisa limmoosiifis nan dabalachaan jira dubartii tokko barbaade waan miila lama. Maaloo kan isaa yoom rakkoo godhate. Booree qorritee gurbaa. Biqee qaawwaa wayinuun ilaalle. Ibboo. Ciisu reeffaa ka'u leenca jechuun maal jechuudha? Qawwee ani kun leenca. Mucaan koo. Abbaa isaatti bahee hin jirre. Maaloo sanyii tole. Kanaaf mee baannaa dhiyaatu irbaata naaf fidi. Maal takka godhe? Maal jechuudha garuu maaliif namni dubbii namaa barbaadan jedheen eessaaf eessatti walitti dhufa kun? Dhaqxeen nyaattu kattaarraa jedhe. Akkam. Obbo Jireenya lafti kun kanuma keenya akka siira jiraatan nan laal seerri nuuf barade. Gadi galoo nama. Obbo Jireenya. Akkam jirtu? Fayyaadha. Nagaa keessanii? Jirtu. Akkam isin? Nagaadha. Jirtu. Fayyaadha. Naguma. Jirra. Akkam? Naguma. Fayyaadha isin? Nagaadha. Jirtu.
Naguma na barbaadani. Waan kana itti kennee naan jedhamee kanaaf hin dhufe deemaan jira. Anuma irratti kan koo immoo. Haadha Booree. Dubbii keenya irratti sa'aatiin nutti geesseetti. Ka'een gara mana murtii kana ga'ee deebi'a. Mee ga'ii deebi'i ka. Farda qabiina eegi. Tole. Alaani sarbii saamne ni murtiitti noo. Baasu jiru. Eka, baay'ee roobaa jira. Yeroo binu wayya. Galto bara kambariga nage angapni ergame ego ferga dake dala galto bara bariga nage Angafni ergame ego ferga dake ozo harkita Dimata obbo Gabriel Mogosii fi obbo Jireenya Taayisaa gidduutti himatamaa ture. Galmeen kan buleef akkasumas beellanni kan qabameef galmee qorachuuf. Kanaaf himata obbo Gabriel Mogos himatamaan kee Jireenya Taayisaa irratti xiyyeeffate ilaalchisuudhaan yaada kee ibsachuu ni dandeessa. Baay'ee galatoomaa guddaa jira. Ani himata kiyyaarraa akkuma ibsu lafaa qabu buluu gama jiru sanii eegginaa faradee mootummaan naa kenneessan kunoo daldalti atireetti godhe atoo jireenyaa eenyuun na dhoggaa jedhanii dhaqanii buuqisan. Laftichi karaa bahaa fi dhiyaan bishaan yambaa daangessuudha. Karaa lixaa fi kibbaan immoo bosona yaayyoo daangessuudha. Kana dubbii. Tole obbo Jireenya Taayisaa yaada maalii qabdu? Kabajamoo baamurtii dubbiin kun akka isaan jedhan miti. Inni kun akka isaan itti yaadan miti. Obbo Gabriel dhaddacha irra jirtu namoota ni qabu. Itti fufaa obbo Jireenya. Akkuma beekamu lafti kun akaakilee irraa abaabilee irraatti kan dhaabame waggoota 70-60 dura kan qotamaa ture. Dhaala abbaa kiyyaa dhaala warra kiyyaati. Kanaaf rakkoo lafa jireenyaaf yookiin immoo lafa qonnaaf isaan mudate irraa kan ka'e atoma mootummaan keenyaaf qaamni caasaa danda'an qabatu nu gaafate lafa sangaata kennaalee hin qabne godhee kenneeraaf. Hunduma isaa fudhadhu malee du'een badaa kan kiyyaa kan kooti jedhee qixxe lamaanitti dhufee daldaalatti dhaaba. Dubbiin akka isaan amma jiran miti kanuma. Obbo Gabriel Mogos yaada keessan eeggatanii yaada kanarratti galmeen ni bula. Marsaa ta'anitti gaafa beellama gaafa 5 dhiyaatanii yaada keessan
Eenyu nama waamee? Wala kana. Seenaa jedhanii nyaata nyaachaa jirra. Nagaa keessanii jirtu. Jireenya. Eenyu? Eenyu kan na waamu maal seenaa? Eenyu? Sa'a kaasini? Akka garbuuta. Nyaata karaaraa dhufe nyaata Gambarri gaannaqee hangafni ergame eegoof ergaa dhaqee yaala galtuu baraa barri gaannaqee hangafni ergame eegoof ergaa dhaqee osoo harki taa'uu miilli mataa hooqee biyyoon dhangaa ta'ee hojjetiin of mooqee galtuun kuliista maatu hanqaaqee dhugaa qulqulloota. Ijool! Dureetti! Maaloo jiru? Galtee. Bakuma nagaan gattee Bakuma nagaan na eebbega. Bakkittee koo. Maaloo si yaadee du'e jaankeellee si gaafata. Ani immoo isin yaadu seeta. Yaada kee, yaada mucaa kooti, yaada tokkittii kooti. Akkami qe'een? Qe'een bareedaadha jiru. Suma keessaa dhabame malee. Dandeessuu koo naa gadi. Booree koo. Dureetti. Mucaan kun gaafa guddate booree koo naa baasa. Isa abbaan arge har'a. Ilma dhiiraati. Sanyii eenyuuti seeti? Eenyutti Eetti beeybadda? beeybada. Ishoo. Garuu yaadni namni tokko maal seeta? Ragaa qabannee akka dhiyaannu beellama nuu kennamti guyyaa 10 nuu kenna beellama. Garuu an guyyaa sana akkuma dhufeen ragootatti illee qaama gandeenitti illee homaa xalayaan kennan bor immoo beellamni keenya ganaman deema. Akkasidee? Akkas. Waaqayyotu beeka. Dhimma dubbii obbo Gabree fi obbo Jireenyaa ilaalchisee turtii yeroo dheeraa erga itti fudhatame jechoota ragaa fi yaada isaanii fudhanneerra. Akkasumas galmee bitaaf mirgaa ilaalleerra. Kana irratti hundaa'uudhaan bu'aa irra geenye jirra. Kanaafuu dhaddacha guyyaa gaafa 17 bara 1979 ooleen himataa obbo Gabree Mogos jedhaman ganda Innataaroo bakka baadiyyaa iddoo addaa Yembar jedhamu irratti himatamaan obbo Jireenyaa Taayisaa jedhaman lafti kun kan obbo Gabree Mogos ta'uu murteesseefii jira. Dabalataanis baasii fi kisaaraa walfalmii kana gidduutti ba'ee qarshii 22,756 obbo Gabreedhaaf murteessee jira. Galmeen gara mana galmeetti hadeebi'u mirgi oli jenna. Osoo harki taa'uu miilli mataa hooqee biyyoon dhangaa ta'ee hojjetoon of mooqee Dureetti. Oliisna gurmaatu hanqaaqee Naguma keeti. Noor taayimi. haaqaaqee leenji Maalidha maal taatee jiruutu? Lakki homaayuun taana. Nagaa keedhaa garuu. abbaan kee Akka immoo mirgooftee?
Milkaa'eera. Gaarii amaan. Maanni jiru koo. Biqilaan asitti qabdama. Itti keessa dhoksu maaltu jira jettee. Lafa fudhatan. Maal? Murteesseef ka? Jarri wal beeku miti? Jiru. Maaloo adaraafi. Dhalata kittii kana guddifan. Magaalaatti gallee jiraanna maali? Adaraafi. Maal jechaa jirtaa? Maaloo jireenyaa kana dhaga'e. Booree keenya guddifan. Aha. Kanaaf lafa koo dhiisee adeemuure? Jiru. Akkasitti yaadi. Tole jedhi maaloo. Na dhiisi dureetti. Dhala keenya guddifan. Lafa koo dhiisee dhaggeeffadhu. Eessayyuu nu. Maaloo jiru. Ilaaso shawara kiyye akkami nagaa na olte nagaadha akkam jirta akkam ta'eedha anjagna ki ashannafadeen dhufe ka waan hunda silama ashannafeen deeme ashannafeen dhufe suwuriidhaan wadde duraayyuu suwuriidhaan wadde eegin nu farade jira mangistiin ammana chiqqonne nyaanna irratti oomishna Gabree chitaate maaltu kuna dhagaa maal jette shawara kiyye garbeen betta suwuri oddu beka kottu ta'i taate ka dubbi haqa saamu akkasi kan saadi haqaan garuun beektamti maal jette shawara kiyye balleessa wanti kun deemeetii waan namaa saamti jechuudha shawara kiyye itti sannaa fidi hangammachuu kiyyaan beeka akkas irti kana dhugaa'e jedhiyye mee furadhu kana ittiin baay'isini shawara kiyye tichi kun waanuma callisee nu dhiisu sitti fakkaata adaraa ijoollee shawara kiyye wanti naan galle namicha maali atoo jireenya wajjin maal qabda namicha jette Gabree maaliin qaba lafi kan saatimtee gaafa dhufne nuuf kenne miti kana caalaa moo haqa isaatti darbuun sirriidha lafa haqa isaa jette atoo jireenyaa yoo baay'ate lafa kanarra guyyaa 10 tura maal Us lafa isaas fudhattee isa sajjeesuufi dhugaadha aarsaa barbaachisu hunda kafalee moo nan hambisa Ato Gabre. ade mundu Akkamisa nagaada fayyaada nagaada fayyaada nagaadha. akkam nagaada jirta Nagaadha. otu taayibe Eka. akkami Akkam jagna kiyya jirta. nagaada shawareg kottume malakkaa sana fidi kottume hin badde samuuna kana si argeen beeku hojiidha Hojiin itti baay'ate. akkasi Hojiin baay'ate. Walitti buusnu qaba. Waa taatu. daatu Walitti kana jaaladha. jabduudha jagnaadhuuga Jabaatti. beeta mindu an baay'ee sin tamaamana Sirriidha. waa'ee kiyyallee dhageesseetta baay'ee manni ganda kana baay'ee na kabaja ana waa'ee lafa gama gabuu buluu san hin beektaa miti waa'ee lafa san machee hin beektaa sirriitti lafa gabuun haadhaan haqqaqee dhufee hegginnaa faradee mangistiin naa kenne amma kiyya teera lafti kan kooti ani ilmi mogos gidaay waan hunda beektaa suburii Mistiriin qabadde. Amma baay'ee sin turu. Waan jettutti jedhiti. Natti haasa'iti. Anis deemuu barbaada. Atoo jireenyaan waan adabatee taa'uu natti hin fakkaatu yoo akkana laalu. Baay'ee fokkoraa ture waan adabatee taa'uu natti hin fakkaatu.
mistiriidhaan qabadhuuti. Injira miti. Chemmi sittin himanii ati jagnaa. Akkam nanachiisa moo waan akkamitti? Haali ati moo mistirii sitti himanii waan hundaa. Akkasii. Maa rakkoon jiru qophii asii eegaa akkuma asiin jedhe. Kas. Waan gochaaru kana garuu barbaade miti. Jireenya hambisuuf garuu kun dirqama Oromummaa kootiiti. Kanaaf namitti bineensa sana wajjin waan inni barbaade ta'e guyyaa sana adda baafachuun qaba. Waaqa gootin hafbise barbaade miti. Jireenya sadii beeki maara. Akkam nagaa keetti Jirta. jirtu. Akkam Jirta. jirta. Nagaadha. Jira. Nagaadha. Hunduuko. Gadamoo si argee. Waanuma isin jalqabee achi baqa. Sitti muraaf natti cime beektaa. Jakee irratti bareeda. Bartee. Engaddo yoo gaadannamtu sana bareeda. Bartee. Hunduuko. Nafa. Miduu dubbiidhaan gadda aasaa sana jireenya. Jireenya? Maaliin beekare? Dhageera. Gabrees naaf illee. Lakki. Waan hin beeku. Dhageera mana. Miduu dhageetiin jira. Waan hin beeku hin qabu. Shaara. Anamu. Anak awwaamee qasiif ta'a kana na dhoksaas. Sitani. Akkati garaanatti jabaalee koon beeku. Jechi anda dhugaan si jara wanti sitti maaruu fi maal sitti fakkaate? Isa gooti jaalladheeruudhaaf malee nama biraatiin muudha wantichi mistira. Akkasitti siqee kana Gabriel killee siqee akka inni gaafanne beektaa Masti. Eshi. Isi. Mindu. Sirra deebina? Ammas moo? Akka irra deebinu waadaan agarta. Akka wantichi hin baasneef. Hin baasu. Wantichi akkuma utu jireenyaa. Bar dhageera dubbisan. Ay Gabriel koo jalqabarra waa xiqqoo naa kaase. Guyyaa kudhan maarree naa jedhee garuu guyyaa sayyoo makkatee madda baafachuuf jedheenu malee. Ay waan biraa dhagee jira. Yeroo muraasa gidduutti akka fiixaan jedhameera. Kanaafiyyuu kan inni sitti barbaadee fi nama biraatti akka citii jiru. Kana garuu anaaf si gidduu waan ta'eef sitti meera. Dhageessisu malan. Guyyaa wasan uffanatti yoom yaaddanii? Guyyaan isaa murteeffamna yeroo dhiyoo gidduutti kan inni raawwatamu. Murtoofni jechaadha? Garuu immoo si taanaan himeessayyuu malee nama biraatti akka namni beekta. Yeroo siif waan eebbaa ani giisii argadheen gammade. Gurbaa? Duraan dursee nagaa waaqayyoo siif haa ta'u jecha oduu sitti hin dheeressu. Gabaabumatti akka toof eeggattuuf
Gabriin nama akkamii akka inni ta'e ni beekta waa'ee dhimma yeroo darbee sanarratti. Gabriin si ajjeesisuuf nama sitti bitee jira. Kanaaf maaloo jireenya qe'ee keef dhala keef haadha warraa keef jedhiiti yookaan kaatus ta'e yookaan kaatu tarkaanfii kee hunda eeggadhu. Ana jireenyaatu namitti dheengadda dhufte sana sodaata akka ta'e jettuu nan beeka garuu dubbiin akka sana miti. Kanaafuu maaloo dhufuuti waaqni Oromoo si waliin haa ta'u shawaa. Osoo harki taa'uu miilli mataa hookee biyyoon dhangaa ta'ee hojjitoon of mookee. Ego verga dhaqee osoo harki taa'uu isaa gurbee abbaan garaa madaalchisuudha itti daldala ita bitaa alagaan cunqursaatu itti maatee injireenya samamtee harka uumaatti galtee jireenyaas ni galaafattee boreessaas ni garboomfattee boreessaa garaatti haftee booree booree hoora adduu uuma abbaa keetii baasii loolii faajjaa qabaadhu. Yodas! Ijoolleen kun immoo dhageessu bakka harree kanaa asitti hidhee mucaan kun illee tabalaashee silaa sun dubartii dha. Boreeko jabboota kana mee deebii yaasii godhu yeroo deemsutti wanta mi'ooftu sana hojjedhee si eega hin turin immoo. Sorek! Wayye Namun. Gabri Ranti. Nur Tai. maaliidha gammaatu? Laki. Usi. Gabri Obboleessa kooti. mucaa maalii fiddee? Cuasi fidee dhufe. Na kan bareedamu gurbaa maqaan kee eenyudha? Booree Baba maqaan isaa baay'ee bareedu. Maqaan isaa Takleedha. Takkilee. Takilee maqaan koo Booreedha. Booreen jedhin booree bo. Ay maqaa. Booree. Jarri maqaa baasan hin danda'ani. Maqaan kee ammaanaachi Takleedha. Ashi. Kunoo ijoolleen obboleessa keetii kun teediin obboleessa keetii. Kunoo shaaragiin haadha keetii ammaanaachi. Imaayyee jedhi. Takkilee. Akka. Ati obboleessa kooti ishii?
sa'aatii kana mucaan koo takka sa'aatii kana ga'een beeku. Ita bita alagaan cunqursaatu itti maatee injirenya samamtee harka uummaatti galtee jireenyas ni galaafattee horiisas ni garboomfattee horiis waa garaatti haftee booree booree boora adduu uuma abbaa keetii baasee. Qabeenya koo nan dhabe. Jireenya koo nan dhabe. Sana irratti iyyuu dhala koo tokkittiin abjaddes nan dhabe. Anta sumaa jiraachuu hin danda'u. Jireenyaan humaayyuu nagarri kan lafa jala jiru. Anis bakki boqonnaa koo. Dureet. Dureet. Fayyaadha. Mucaan koo. Ani jireenya hin barbaadu. Amma na fide bishaan kana fide kottu. Laafi laafi. Waan asii ayyuu qaba na fide kottu.
Sabat! Sama gue! Ya, aduh! Sagantaa keenya finneerra sattaanu gizinaa wal agarra. Boore sin barbaada dhumarra. Boore maal fiiroodhaan mi'eessuutiin ibsitanii jechuun rakkoo jiru moo? Hojii humnaati kan inni hojjedhu kan sa'aatiin natti darbuu fi kan inni mana ispoortii irraa yeroo badaafu maatii na barsiisuu qabu obboleessa obbolaa na barsiisan qabu kaayyoodhumaa kan inni baradha malee natti cimee jira. Kanaafiyyuu bakka jabaatu sadarkaa kan jiru. Uma, mana jadi kau? Boring je dong. Ani ija mukaa kana nyaadde orroqa kana si dhufe ilmi namaa akkasitti toleetu jiraatu. Dacheen kun maaliif nama loogdi? Kun anaaf gaaffii yoom akkanarraa darbus hin beeku. Qabeenya kana qabu utuu jiru ana gahee ittiin garboome jiraadha. Jirtaa gurbaa? Eessaa baate? Akkam? Nagaa jirtu? Nagaa dhagalataa. Anaan ilma koo. Yaadatta iddoo kan? Ina yaadadha. Egaa maasiin kun kan jireenyaa taasisaati. Jireenyaa taasisaa jechuun abbaa biyyaa, abbaa firaa, nama gaarii, nama wal dhabe araarsuudha. Garbummaan kun asirratti dhaabbachuu qaba. Hanga yoomitti dhageessiseeran dacheen jireenyaa gara tokkotti baaste kun anaanis gara tokkotti na baasuu laa qabdi. Hanga asirratti ani mooreefis. Akkasii gufuun arguma kiyyaan buqqisee deebitee biqiltee jechuudha. Kun immoo fala argachuu qabdi. Ani ilmi mogos gidaay waan godhu waan beekaa miti.
Maal si hojjetta? Wanta na jedhu kan cilee maal qaba? Ati eenyu? Dachaasaan jedhama. Tiksaa looniiti. Dachaasaan kan eenyuti? Dachaasaan kan lammiiti. Lammiin kan jaarraati. Ati dhiiga kooti jechuudha. Kanaaf nama na qarqaaru yoo jiraate asitti naaf fidi. Abshir, ati waan uumaa tokko hin shakkin. An akkas gargaarame si fide dhufuuf waadaa siif hin gala. Amma sanatti asumatti. Galatiin jechaas. Boruu asumatti na argatte. Boruu ganama dhufu. Kenapa aku urut ikut? Karena aku urut ikut sesiang kasih itu. Amma sin lagi umurkan. Siapa kok kufana lagi ada? Sudah kepas umurkan. Malu. Anis kai saya nasi wali wal makatun kaba malu siapa kok kufana. Siapa kok kufana. Bore. Bore. Ana jechuuni. Udah nanti kan muddatee godina addaa walloo sanatti. Bakka samatee jedhamu ture. Sababa lafa babal'ifannaa kan ammaatii goona duraa ajjeesanii. Jireenya mo'achuuf bakka hin deemne namicha sanaan wal baree. Garuu carraan qabu ture. Boore. Maaloo dhifama namaa. Abbaa kee hambisuuf illee amma dandeenyaale. Angaarraa isa turte. Kana booda ishee koosii ergu. Maaloo. Angaarraa isa turte. Maal gochuun dha. Kana booda ishee koosii erguuf barbaadu. Bor. Iya cas. Teh mana-mana mat. Tiwal bas. Boleh bas. Boleh bas menjadi apa ni dia? Boleh bas menjadi baju dia. Boleh bas menjadi baju. Boleh bas menjadi orang yang jadi. Boleh bas menjadi. Boleh bas menjadi. Ya raja. Wamicha gora geessaniif guddaa isin galateeffadha. Ani borii baasii beenyaa taasisan jedhama. Abbaan koo borii abbaa kootii baasudha. Xiiqii ati xiiqeffattee itti jirtu kana siif baasuudhaaf si wajjin waadaan kee maal keenya borii abbaa keetii baasuuf si faana booreen kee booree keenya akkasitti dhuftanii sitti na barbaadu keessaniif booreen koo booree keessan ta'uu isaatiif sin galateeffadha.
maaf nagattee badde? Eenyu Simbooko? Citii hangarra addunyaan kun haguugtee jirtu. Baruuf yaalus dacheen kun ayyamamaa hin turre. Anis kana irratti waan isin hin jedhu qabu. Garuu wanti isin jedhu yoo jiraate namticha Gabree jedhamu tokko fidee lafa abbaa kootii irra qabachiisee guutummaa lafa keenyaa kana dhumarrattis abbaa kootii nama bituun ajjeesiseera. Haati koos garbummaa kana dadhabdee biyya akka baate dhageera. Lubbuun jiraachuus dhageera. Eessa akka isheen jirtu hin beeku. Anaanis xinnummaa kootti na ukkaamsee na fudhatee galee jireenya garbummaa na jiraachisaa ture. Anis garbummaa sana dadhabeen karaa magaalaatti baqadhe. Magaalaa galee ba'aa konkolaataa irraa buusaa golgee namaa ciisaa qarshiin achirraa walitti qabadhu. Mana ispoortiittiin seenee turtii waggaa 5 booda karaa baadiyyaa lafa abbaa kootiitiin deebi'e. Namticha abbaa koo ajjeese kun anaanis nama natti dabalatee hanga du'aatti na reebsise. Anis dandammadhee kaayyoon koo 100tti booree abbaa kootii baasee kuma abbaa kootii kana baasee kana irratti hojjechaa jira. Simbooko, dubartiin baay'ee nama barbaachisu tokko jirti. Kan nama barachiistu, kan iccitii kootti malu. Dubartiin baay'ee nama barbaachisu tokko jirti. Kanan lafa isheerra sanyii abbaan koo natti dabarsee irra facaafadhu. Dubartiin baay'ee nama barbaachisu tokko jirti. Isheenis Maali dhabuun koo waan sodaattu qabdamu natti miti waan keessa jirtamu. Ani seddumsi jaalle dhabuun koo. Nagaltoo baraa kan barri gaana kee hangafni ergame. Bilbili kete wamal. Eenyutu bilbileera? Ni deemi ilaalime. Oh, Simbootu bilbile. Irraa kaasee. Tole nan kaasa. Hello Simboo. Egaa jiruu manaa kun nagaa jirru kun akkam? Baatanii achi jirtu? Eeyyee bareedduu ko. Ati qophooftee? Asii dhumee jira kun si qofaa eegaa jirra. Akka daftee nuuf argamtu. Eeyyeen kan dhugaanis riyaa baay'ee na cinkite. baay'een gammada. Baay'ee bareedduu. Baay'ee malamni ati Dhugaa kun waa xiqqoodha. Siif waan Riyaa dabduu qabdu. Heddunatti toleera naa gala. Gaariidha baralaala bulaa mana ijaarrachuun hawwi keessan guddaa lachuu milkooftanii waliin nu gammada. waan ajaa'iba baay'ee namatti tola. Gaariidha baralaala bulaa mana ijaarrachuun hawwi keessan guddaa lachuu milkooftanii.
Salate da menya balatu kanirate rabitya gutu kan milki wajini nutura gaili kan milki wajini nutura ababu ko golfa bi gamaju ababu ko tababi dijisu akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha isiniif ijoollee keessa walitti agarsiisuudhaaf dhufne waan ta'eef nu simadhaa. Noora seenaa isiniin jenneerra Noora. kan milki wajini nutura gaili kan milki wajini nutura ababu ko golfa bi gamaju ababu ko tababi dijisu ababu ko titufle kuno ababu ko singamajisu ababu ko viranga kesudam ababu ko jidatul fatani ababu ko marga kesan kufne ababu ko malira gotani ababu ko misiro ko malte garange nibifamte gafatu manake wajala chimsani sini nisi walibgala kumangarida garida baralana bula manai jarachul awike sanguda chumil goftani walinuga mada wajala chimsani sini nisi walibgala kumangarida garida baralana bula manai jarachul awike sanguda chumil goftani walinuga mada wajala chimsani sini nisi walibgala kumangarida garida baralana bula manai jarachul awike sanguda chumil goftani walinuga Abbaa Simboonoo eebbisaa isaatiin nutti fagaateera gara qe'eetti galla. Tole isin geggeessina. Haadha Simboo. Ijoollee biddeen eebbaa fidaa. Biddeen eebbaa fidaa. Ariifadhaa. Ijoolleen kun hin galu fakkaata. Maal? Itti siqaa. Sila abbaa Simboo waan goonuuf isin qabnu numa eebbisna. Qabaddaa kan isin eebbisna. Qabaddaa. Guutuudha miti. Qabattanii. Aannan kanas qabaddaa, daadhii kanas qabaddaa. Qabattanii haga qabaddaa. Halkan abjuu qabaddaa. Guyyaa milkii baqaddaa. Handoodee kormataa. Bonaa ganna lalisaa. Waleensuu kormataa. Waab yaabbii dhowwadhaa. Cirracha abbayyaataa. Ammaara sinin fitin. Bishaan abbayyaataa. Guddusa sinin fitin. Gaara guddaataa. Guddadhaa mul'adhaa. Karaa nagaa deemaa. Mana nagaatti galaa. Hamtuu siin argin. Gaarii sinin darbin. Hankanan beeka waa isaa fi waaqni sin yaguutu. Ijoollee koo isinin eebbisaa eebba fudhaa. Qabattanii haga qabadhaa. Qilxuutaa irra dagaagaa jala furdadhaa. Hamtuun isin argin. Guufuun isin hin dhayin. Cirracha abbayyaataa. Ammaaraan isin hin fixin. Dhadhaan mataataa. Ol jaalladhaa. Lafaaf nama ta'a. Ol baadhaa. Eebbisaan namaa ta'u. Itti fuutaan waaqaa ta'u. Qabattanii haga qabadda. Jiruuf jireenya qabadda. Deemnaan milkii qabadda. Eenyaan horii qabadda. Jiruun keessa na turu. Alli keessa na turu. Manni keessa na turu. Karaa isin deemtan karaa nagaa ta'u. Ilma godhaa. Kan sanyii keessa wal fufoo ta'u. Waaqayyo gaa'ela keessan isiniif eebbisu nagaa ta'a. Ilma koo akkam jiruuf jireenyi
Abbaa jiruu jireenyi baay'ee bareedaadha. Egaa jiruun akka laqeerrumaan ta'u dubbiin gaafa mana dhaaban cimaa deemaa dargaggummaarraa gara nama guddaatti ceetanii jirtu. Dhugaadha abbaa simboo. Kanaaf mana dhaabanii ijoollee godhatanii ijoollee guddisanii jechuun gufuu hedduu qaba. Gufuu sana darbuuf immoo obsa barbaachisa ilma koo. Kanaaf waa dhagayeen ture dhimma wayii tokko qabdaa dhimma sana akkam gootee xumurtee jirta moo akkam? Dhimma sanallee karaa xumuraarra ga'een jira. Yoo rabbi jedhe akkan xumuru shakkii tokko illee hin qabu. Jabaadhu dhala koo. Qabeenya keenyaanis beekumsa keenyaanis si faana jirra. Dhala koo abdiin kutate. Jabaadhu. Jabaadhu. Homaa tokko yaadeen ani beekumsa qabuun humna kootiin illee beekumsa kootiin illee qabeenya koo kiyyaan illee si faana jira. Ilmi dhiiraa abdii yoon kunne eessa yoon abdiin kute. Jabaadhu. Simboo koo akka inni rifadhu beektamti dhimma koo sana. Booree harmee abbaa koo eebbisaanii gaa geggeessaanii dhimma isaa sana beektu hin dhiiressinis achi deema waan ta'eedhaafi. Ulfaadhu silaallee ani ija keessa laaleen quufne ilma koo ganaa waan baay'ee wajjin haasa'an ture. Amma immoo dhimmi keessan dhimma kooti. Hin deebi'a rakkina hin qabu. Maal isaanii geggeessaa? Kanaafuu ani Simboo. Wayyee. Egaa. Maal dhala koo nama nyaatuma qophaa'e kanallee torbee tokko lama ta'ee nyaattee afuura baafattee galtee maal ta'a? Lakki harmee dhimmi koo sun dhimma na teessisu miti waan ta'eef ituun deemee naaf fayya. Deemee deebi'a. Karumarraan karaatti darbuu ta'e ilma kootu baxinnoon boqotiin dhimmichis gaa dhimma na teessisu gaa ta'uu didi malee gaafan yaadu. Yoo waaq jedhe anuu nan deebi'a. Mee erga jettee immoo. Haadha Simboo mee egaa waan inni egaa dhiirri galaa malee hin deemu. Egaa eebba kee ta'uuf egaa galaansaa. Egaa erga nan deema jettee maalan godhan makoo karaa nagaa deemi. Gofoon sin nahin amaan sin argeen gaariin sin darbeen wanti si jibbitu si dura abukaatu. Dhimma kee kanallee injifatee mo'ate nama gadu abbaa mirgaa si haa godhu. Karaa nagaa deemi ilma koo. Tola geggeessi ka haadha Simboo galaa qopheessitee miti. Eegaa ta'a. Eegaa ilma koo karaa nagaa deemi. Simboo koo imaanaa isinitti kennadhe. Homaa tokko rakkoon hin jiru ilma koo. Dhimmi kee dhimma kooti. Nagaan naa dhaqii naa gali. Nagaa ta'a. Abbaa mirgaa ta'e. Tola. Geggeessi kaa joodhe. Mee dhala koonoo waan baay'ee iyyuu siin qopheessine cuukkattii kanatti qammasiiti bishaan itti dhufe. Tole harmee naaf jiraadha. Jabaadhu mirgaan gali dhala koo jabaadhu jabaadhu. Si faana jirra. Jabaadhu dhala koo. Wayyaa abbaa Simboo baay'ee garaa nama nyaatamu caawwu. Maarree haadha Simboo dhimma kanatu dhimma qoosaatti ilaalamu miti. Anallee kanatu garaa na nyaate. Kolfee taphadhee hin quufin geggeesse. Egaa dhimmi isaa kunis dhimma keenya waan ta'eef waan qabnu bira dhaabbanne Simboollee adaraa waaqaaf lafaas nittan kennee nuun jedhee deeme haadha Simboo. Toleegaa waan guddaa. Adaraan immoo waan guddaadha. Kanaaf Simboollee waan isheen rakkatte waan isheen miidhamte naa gaafatte inni hin jiru waan ta'eef ilmi kiyya adaraanatti kennee deeme adaraan baadhee jira. Inni gara biraan ilma keenya kan dhimma isaa kan hordofnee humnaan maallaqaan beekumsa qabnu bira dhaabbannee dhimmi isaa kun amma xumuramutti ijoollee keenya gad dhaabuu qabnaan siin jedha haadha Simboo. Tole abbaa Simboo jabaadhatis. Tole.
booree kooti. Booree keenya. eegaluu jiru. Kanaafiyyuu qophaa'a. Nuti gama keenyaan qophoofneerra. Jirras! Atis waan si jedhameen dirqama kee baadhu booddeetti deebiin sitti himeera. Kanaafiyyuu waan kana booddee na gaafachuu dandeessu. Gaaffii qabdu. Waan raawwatamu hunda gama keetiin sirriitti doongora tokko malee nu raawwata. Kanaafiyyuu isin godhamu qabu karaa kootiin isin godhama. Obbo Gabreen qophii hunda xumuranii jiru. Isin duwwaan dirqamaan baachuu qabu. Dhageesse? Dhageenyeera. Xumureera. Gara waraanaatti deemuu dandeenya.
አሸዋርግ ቅራሪ ወንጅሮ ከዚህ ክሪከል የሰራ ዋንቆብ የስኔ ፊዲሜ እንተበና ጃርሰን ዱሉምኒ ኮኩ ሲቲ ሙለቱ አማሲ ተዶሎሚ አብሪዮ ኩበዱን ተፍላለለ አይ ሚያስካለ አርሜክ ነንደደብ የጀት ሜዋፊ ዲሜ ገረም ጓዳ ሴኒ ታይወዱ ጨቀሳ ሙጫናማ ማቱ ማልታ ማልታ ወይጀቹን አነ ታክሊ elmako ታክሊ ማሎ ዲሲ ቸርችን ያሳጠም ማሎ ዲሲ ዋና ይጋራቲ ጎት elmako ታክሊ ፈናካይ elmako ቤተሰቦች ማሎ ዲሲ ዘርከትራ ማጎና ዲሲ ማሎ ነው ማንጎኔ ቤተሰቦች ያናዲዛ ዋና ሲጋራ ቆፈና ዴብስ አና በለሰ ዋኑን ገና በለሰ ገንኮቲ ቤተሰቦች ያናዲ አባጌ አታስረኛ ለመገራዊ ቱራኒ አና ቷቸዚሲ ለባገሰኛ elmako amma sabran barbat basira Malo dice. Malo. ¿Cuánto vas? Ani garuu akka kee miti. Abbaa mana keessanii gaarii lafa gaarratti facaasaa jira sinuu. Wanti ilmoo dhiiraa argatte ilmoon kee hirkoo biyyaa ta'u. Baay'ee galatoomne. Duwwaa sagal. Ayyee. 12. Qabeenyi kun kan eenyu akka ta'e immoo namnis waaqnis beeka. Waadaa abbaan koo siif galee naadhu. Lafa abbaan koo kutee siif kenne sana sirraan fudhadhu. Jiraachuun dandeessa. Ati garuu haadha Oromoo ta'i. Hello. Duraan lafee bakka gammaddoon siin jedha. Maal? Buufata fayyaa sonxaadhaan siif bilbilaa jira. Haati manaa kee simbooni caadhiiraa siif deessee jirti. Yes! Ore, gammachuun kee kanaafis gammachuu kooti. Amma dhimma cimaa tokko qaba, achuma hospitaalatti darba. Tole gochi. Nagalto bara kambare ganake gabni ergame gafni ergame ego ferga dake ozo harkita mili mata hoke biyon angata ojitin efmoke Pulisna Matu hangkage Gaku kulota
galtuu baraa kan barri gaannaqee hangafni ergamee eegoof ergaa dhaqee yaala galtuu baraa barri gaannaqee hangafni ergamee eegoof ergaa dhaqee osoo harki taa'uu miilli mataa hooqee biyyoon dhangaa ta'ee hojjetiin of mooqee daltuun puliisna maatu hangaagee.